أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. كبجمتوتا دعوتوتا كينيا سجنتان كينا كان سينا نبي محمد عليه الصلاة والسلام أرألي كتان صدفاسا اتفوفا فنبوع شاهدي الكرام نواصل من قطع من سيرة سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم الحلقة الثالثة. تابعونا بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. ربنا هاجرجارو سينانا مجدا سينا نبي جدا سينا نبي محمد عليه الصلاة والسلام كتالا من درب كيستي زرين إساني قست إساني غندي إساني مالك كتوري آدان إساني أكمك كتوري جرون هواسما كان دينجي كان سياسة أكمك كتوري ولله الليتن توري أكاكيو إساني هنگا ديقدامي تكو ولين دبسنيتنين توري أرأمو كاللتمان غرا نبي عليه الصلاة والسلام قالوا تيساني تتكن ديمنوتا. نبي محمد عليه الصلاة والسلام كان قالتا برا عامل فيل جدامي بك مكيستي قالتا دلتشو هيدن سيناتي ديما وانجروف بري إسان كيسا دلتشو هيدن كوني برا عامل فيل جدام برا أربع جتشو برا أربعان كيسي لولي جيفامي أربي بيا يمن الراكعي مكان سيني كعبا جبسودف سينان قدال الرتي راوتمي ربين طيرا أبابيل الله تدار ربي إسان بلس بركانا كيسا دلتشو هيدا النبي محمد عليه الصلاة والسلام ورسينا قرينك جدن ويا وانت لولي كن راوتمي بولي شنتما يوكين تكو شنتما كان دابرو كيست نبي محمد على تنجر كان كيست اين يرى سينا نبي محمد كان لجينو كرور دروت إساني هادو مساني ترى لجينو هذا إساني آمنة بنت وهب جنة هنگا كاكا يوسيتي تكوتا درب كيست ولله لنكن نيادة آمنة هرمال جت أبان مجاكيا kan garaa kan koo keessa jiru Muhammadin Madiinaa deemee biyya Madiinati irraa osoo deebi'aatiin jiru karatti irraa du'ee jetti. Dhalataan amma dhalatu hedu kun yatiima abbaa tahee jira. Otoo hin dhalatin abbaan irraa darbee jechuu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Haati isaanii Aaminaan Makkaan keessatti deebi'ee ulfa laafaa tokko كواتك اللي نمت الألفان كواتك اللي ركوتك كان كمن بعدي تريجت غافا بيانغو غافا دلتو هدو وانت أجايبا وهي أرقمه
maal inni sun mallattoo mucaan dhalatu kun nabiyyii tahuu waan argisiisu nama sadarkaa of duratti qabu tahuu waan argisiisutu argame jetti haati nabi Muhammad Aaminaan. maal jetti si fakkaata ganama guyyaa hojja duree yookiin wiixata ganama ji'a Rabi'al Awwal bulii 12 yookiin bulii 9 jedha warri seenaa ganama san keessatti yeroo isa dayuudhaaf jedhu jalqaba dhiigni dahaa yeroo narraa bahutti yeroo mataan isaa gadi mul'atutti kharaja minni nuurun adaa'at bihi qusuuru shaamiyya ifaan wahii qaama kiyya kanarraa bahee jetti eenyu jedha haadha nabi Muhammaddu jedha Aaminaan jechu yeroo isaan dayaa jiru kana ifaa wahiittu narraa bahee jetti yeroo ala bayaniitiin qoratanuu qabatamaan biyya Shaam biyya amma Suuriyaa Ordon Filistiin kanatti ifaan sun mul'ate jechuu mirkaneessaniif warri yeroo sanii laal makkarraa ka'ee biyya meeqa keessa darbee gamuu achii ibsee jedhe kuni mu'jizaa nabi Muhammad kan nabiyyummaa ta'uu isaanii of duratti argisiisu keessaa isa tokko jedhu warri seenaa. inni biraa yeroo nabi Muhammad ganama gadi dhalatu sanitti waan warri yeroo sanii gabbaru jira koobbachuu jechuun kan mana rirmeen ijaartee ol guddatu biyyarraa ijaaramu tokko jira koobbachuu jedhama naannoo keenyatti koobbachuu kana gabbaran koobbachuu 14 beekamaadha afaan ammaatiin gamoo haa jennu gamoon 14 kun yeroo isaan dhalatan sanitti gamoon 14 ufumaa jigee jedha kana gaa seenaa inni jigee argamnaanin maaliif wanni kun jige jedhanii yeroo qoratan sa'atii kam jigi guyyaa kam jige yoo jedhanii ilaalanuu gaafa nabiyyiin Muhammad yeroo isaan garaa gadi bu'an kana jedha inni sadaffaadha mallattoo ajaa'ibaa mu'jizaa ajaa'ibaa yeroo san argame jetturraa haati nabi Muhammad Aaminaan yeroo isaan dhalatan san ganama isaan dhalatan san khamadat naarul majuusi ibiddatu jira yeroo san namni waan adda addaa gabbara gariin isaanii koobbachuu yookiin gamoo gabbara gariin taabota gabbara gariin ibidda gabbara warri ibidda gabbaran santu ibiddi isaanii waggarraa waggatti hin dhaamtu yeroo sanitti waan gabbaramtuuf jecha muyniitti tuulama sa'atii 24 waggarraa waggatti ibiddi isaanii hin dhaamu rabbi jedhanii waan itti amananiif jecha gaafa isaan dhalatan san otoo nam tokko bishaan ittiin naqin ibiddi sun dhaamtee jedha warri seenaa ganama san lama sadaffa wankasaratil asnaamu ganamuma san ammas taabottan naannoo san jiran osumaa dhaabbatan kufanii jedha ufumaa kufanii jedha ajaa'iba itti ta'e ilma namaatitti kuni raajii yeroo nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dhalatan argame kahaati isaanii Aaminaan ufirratti agartee ala baatee odeeffattee walitti qindeessitee nuu himte irraa isa tokko isa kana guyyaan kun guyyaa hojja dureeti yookaan ithniina ganama dahe jette Aaminaan yeroo daheetiin hin jedhu mucaa kana fuudhee akkuma inni dhalateen fuudhee gara akaakayyuu isaa geesse jette akaakayyuun nabi Muhammad eenyuun ture yeroo dabre waliin laalle Abdul Muttalib abbaa Abdallaati Abdallah abbaa nabi Muhammad Abdallah ilma kurnaffaa Abdul Muttalib irraaj kan nama 10 san keessaa seenaa darbe keessatti akka waliin dubbannetti haa gorra'amu jedhamee nama 10 keessaa hixaan baafamnaan hixaan Abdallah irra bu'e sani abbaan nabi Muhammad akaakayyuun isaanii Abdul Muttalibiin kun abbaa nabi Muhammad kana hin jaallata ni kabajaa isaa kana jaallatuuf
وتوبار إساء المسا تكتش جلقبا كان أرجن وان الردر بيفجتشا آمنا نتفنان أكاكيو النبي محمد عليه الصلاة والسلام عبد المطلب بأيتكو قمدي مجا إساء كان اتفيقي مجا إسيتنا الرافو دي رنغتي يوم سن فيقي بييني غرق عبات لك إجد ورسينا نبي محمد عليه الصلاة والسلام دائما كان فوده غرق عبان لك كعبا كيسان سيني ربي كدتي في akka gaayrosan ittiin kadhatanitti rabbiin kadhatee rabbii galata galchee achuma keessatti maqaa arabni takkaa hin beeyne Muhammad kan jedhu moggaase fi jechuudha. Maal argisiisa daawwattoota keenya namni maqaa moggaase jalqabaaf nabiyyitti akaakayyuu isaanii Abdul Muttalib jechuudha. Abdul Muttalib maqaa itti moggaasanii maqaatti moggaasanii haadhatti hoggaa kennan mana san keessa intala takka jira Thuwaybaa jedhamti. Thuwaybaan tuni tajaajiltuu Abii Lahabiiti. Abii Lahab abbeera Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jallatticha san isin hojjettuu isaati yookiin gabrittii isaati. Ufirraa fuunan haadharraa fuudhee maqaa itti baasee Kaabaa keessa seensee gadi baheeni isitti kennee isin harma hoosifte. Jalqabaaf Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam erga harma haadhatii harma ishii tana hodhee jechuudha. Suwayban tun ishii hoosiftee jechuudha. Suwayban isii qofaa misan durallee Hamzallee hoosiftee jedha warri taarikaa. Hamzaa ilma Abdul Muttalib illee hoosiftee. Erga harma isii dhandhameen booda haadhatti ufirraa deebistee haati Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam ufitti qabde lammata irratti harma eenyu hodhu hedha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam harma haadha Ayman Barakaa al-Habashiyya intala Habashaa kabajamtuu mana isaanii keessa jirtu san yoo ka yaadattan taate abbaan Nabi Muhammad Abdallah gaafa Madiinatti du'u waa meeqa dhiiseef jennee kutaa darbe keessatti yoo ka yaadattan taate waan inni ijoollee tanaa dhiise keessaa gabrittii tana gabrittii intala Habashaa tana Barakaa jechuudha isii dhiise fi deeme ishii tanatu Thuwaybatti aantee isitu Nabi Muhammadiin hoosise. Ergasii booda hoo maaltu argamuu hedha Nabi Muhammadiin kun guddisni isaa akkamaa ta'u maal baratee haa guddatu qilleensa akkamii keessa haa guddatu waan jedhu mariin guddaan jidduu haadhatii fi jidduu akaakayyoo Nabi Muhammad Abdul Muttalibitti geggeeffame boodarratti maalirra akka itti walii galan kutaa itti aanu keessatti ka waliin laallu ta'a. warra waan dhageetti fayyadamu rabbiin haa taasisu. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.